شيء هكذا ما لا حول ولا قوة. هو شغال يا عبدي. إيه؟ جني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله. بلون بنا كنا مخ أي خنا سي بلون بلون سامي. بلون سي. ديم ديم. سي بلون. ديم. بلون سيو. بو. يتيم. يتيم بدنا بدت. عبدي خنو خنا رانتراس اسم برانجرا وفيدين جرا. مين آدم ما أبدي بر أسيمي تيجو. يلدو تاني بيجي. شيطان هو بس شيطان بر. يلدو تاني بيجي أول تملي. ما رأي ما سنونه تاني أتي ورد. ترى قوة سان دلتنيت. ترى قوة. إيه. يومين سيقول إيه ميورين سيقول هذا كذا تكتب كونسرا بوري. تكتب كونسرا بوري. وزنا. فتن تبتين. نسرو بانسيو نسرو بانسي. سي نسرو بان. سي نسرو بان بو. نسيكودا. ربما كوني شيطان ربما شيطان ربما. شيطان ما ساني بيرسالي سيبر. ربما شيطان. أنا وانين جوري ربما. شيء هذا ويش برامج. هاتلي واتك كسيكو. نتولي سبرة لا واتك كسيكو. يوسف بيتر باتيو. أيوة. Garuu san dura maaliin jechuun ija waliin jiru. Dawaa san osoo nuun qarne yoo dhufe nuti sarga nyaadhamne. Isa dhufasaas ani baabura. Boo beekamadha. Nu bira deema miliyoon isin akkuma isin jette isa onnee qaba. Michoon hin jirtu qaaliin beekan. Onnee kan qabaatee dhufa. Michoon nu mangi jirtu beekan dhumaa. Onnee kan qabaatee bira dhufa. Bari michoon nu waa godhullee baatu. Waa godhullee baatu. Bal'oo onnee kan qabaatee dhufa isaan bira dhufu. Awwa sheeytaana kan inni halkan jechuun bohaar maal ta'e. Dhalaasoo isaati. Dubbaan barbaada kan yoo qabaate onnee qabaatee dhufee dhufnaan furmaata fidee ta'an kan majaa. Isinis ammoo akka baratatan jeena sodaatina udduu abanu waan takka illee fitu. Fi dhufnaan asumaan kan hidhaa qopheessine mootummaa kan hin namtiisa. Rakkoon qabu. Hin sodaatina. Garuu daawwan. Ana quraanii taqaraa dawaa isinitti kan nagaa isin jaamsine. Haala nu kan dawa. Dawaa isinitti kan nagaa isa qaatanii dawaa isinitti kan netuma keeshaa isa qaatanii gatteessan. Gizeen dhufe isin jaamsuu hin danda'u. Waan kana isin dhiyaatee isin Awwa nu waan inni barbaadee bakka sana Bani isin jaamsee lafatti isin darbee isin fuudhuu danda'u jechuun isin jaa. Akka isin taane isin sodaatina isin yoo isin dhamaan ibsu sodaatan an dawaa takka takka isin baasa daakuu isin kan sodaatan. Takka takkatti. Dawaa isiniif hin baasa. Hayi daawwatu ta'u ta'u. Dhaabbadhaa dawaa Hayi sheeytaani achi wajjin dhufuu deemaa isin jala qoratee. Hin sodaatin Sheekha biraa idaatee maarree minaa. Dhayi jedhaa. Boo shakam goonaan dha isi. Dura isin gaa bal'oo hayi. Dhayi jedhaa sodaatin. Sodaan miti bara. Oo bal'oo asirra shaqaa akkamatti hidhaa kana gambaa isin hirin hirin kuma kaadhu. Hala isin kam. Oo dhiga bal'oo oo shaqaa dhirin. Kiisha keessa kaadhaa hin sodaatina. Waan takka yoo dhufees fuudhee isin hin deemuu hin danda'u. Isin ammoo yoo Inni dhufe. baawara akkamitti kana qabaatee jechuun bakka nuti jirtu tana beekee sheekha ogaati yaala deemtee sarkee ala ilaala. Anaa miti. Mana kusee. Anaa miti. Sheeyitaanii naasimaa waa'ee muufii danda'a. Naasimaa. Balaa sheeyitaana deddeemaani. Wanni sheeyitaana tun ammaasis hin mul'atu beeku. Jinnii fi insi wanni deddeemaa tun dalagaan isaanii tokko rakkoo hin qabu. Haa himtuu fi haa fidduu. Yoo bitu tolfatee Tolfatee jechuun hidha. Isin ammoo akka gartee isin fuudhee nu sodaata. Maarra ta'an qalbii keessan imaana jiruudha. Imaanaan guutaa. Bismillaahi afaan hin dhabina. Hudduu haban wal dhufee sheeytaanu waan beekasa. Warra akkasii tokko. warri isin maal beeksisan? Quraana man beeku. Man baay'ee ni beekan. Quraana man beeku. Bara manni fattaalaa bara. Warra jallati malee. Warra osoo beekuu jalatti Jallina deemusani malee. Walaalati biti beekan. Bakka silaa gartee waa quraana dhugaa himtan irra dabran. Laal. Hin dubbatan. Dhiisanii bira dabran. Dhugaa himuusan. Hayyee dheeru. Bishaan dhugaatu binni biraati. Hayyee Yoo ani bara dhugaa ani biratti uumaa isin godhu jeeti yoo shakkii humna gartee hanqas takka firraa qabaatan jechuun isa kana malee waan takka yoo dhufe sittuu waan takka hin fidu. Dhufraan isin mootummaa kaninaa. Cafeenee tumnee jechuun. Quraana itti qabeetiin isuma sanuu jaamsinee. Mootummaa kana silaa dhufe furmaata Yaa'u yaa'u. silaa dhufe furmaata miti bara. Hin sodaatinaa. Inumaan nu barbaadawu. Osoo nu barbaadu nu barbaadawu inni. Asii qalbii takka laa Maala ragaa sanuu yoo deene nu harkaa baafatu jechuun maratan. qalbii takka ragaa ta'a malee waan takka sodaa qaban qabaatina. Yoo inni dhufees tolfate isa hidhaa keenye mootummaa kanne mootummaa ammaa dawalee yaamamaas. Sa'a kanatti waan duraan tolfannee jiru jecha. Dhugaa. Sogontiin qaban. Kana duraan lafa tolchine dhiisi. Akkasii mire Isa gartee argachuudhaan wanni nuti nu jabaate. Garuu immoo nu Dhumaa nu barbaadee nu bira duraan moo. Jookaan asiin haara salgaa haara saanis qabaa jiru bari. Ittiin himaa ammaa qabatti. Haara saalee duraanis. Ammaan qabatti. Osuma inni asii gadi qaban boo Naannoo tokkollee isaaniitu ammaan waraana nuti silaa gartee haarsaa jiru hunda tokkollee isaanii hunda isaaniitu akka inni fuudhu hin dandeenye. Ammaan gabbee dawaa isaanii hira. Hiri hayi. Dawaa isaanii hireetiin Akka qabanii qaxxixaa
dhabdhab godhee hundi isaanii jaayisa godhee fi akkasitti ol deebi'a. Yoo inni lume qab akka isaan godhan. Attana kaataan hin jiru. Asima. Walumaan hin Inni dhufnaa moo furmaata kan neeru isaa kaa. Haadha. Hayi wanta rayyateen kanaattiin mayyateen ijoolletti kan deebi'a. Ijoolletti kan deebi'a. Inni akkasitti asii qaba dhufee qabame. Mucoo baasuu bartuu ni qabama. Ani baasaa deema. Inni isuma cafaysiisaa guyyoo baafnee isa hidha kuchima. Aboo isuma rabbi nu waafi dhugaa. Isa sitti hidhee dhugaa bakka qabee miti yoo jiibuna. Mana keetillee gaggoota. Akkaana kala. Nagee goona. Wayi maal taate moo? Ammaan ijoollee dhaatoo kanna. Thanniif. Maal haa fidde sodaatina jiru. Sodaat. Maal sodaat? Bismillaahi faan gadi ammoo. Bismillah hin dhabu. Bismillah rahmaan rahim. Godhannoo. Bihaa fi du'aa fi jaalala walaa. Hosheerri kutee miidha. Hosheerri isaa hiruu beekta. Ijoolleen amma dawaa sheenitti kannina gurbaa qabnaan ni qabde gurbaan qabamnaan dubbiin dhumatte beeka dhufa keessa laattee aanee miyyoo baafnaan nu dhumatte miyyoo na Kana wanni waraana walitti tartiib ta'u maal ishee jira. Haa rabbi nu amilkee. Yoo waraana kan hunda akkasitti dawaa kan kana hire. Khalaas. Najjaane. Ammoo nachaane jiru. Ammallee mana keessan dheenee tumchoota is baafnee mana san keessaa illee isaas baasu ta'e. Kumuriin kamas dirqama. Siboo kiyyaa mana namaa mana kiyyitu keef. Mana kiyyaa jee huccooti isheen bira qataa kun. Gomraan sheeytaanii ta'uu. Sheeytaana kiyya. Hayi. Baran garaa kan hundan. Qabeenya kiyya kan bara nyaatisan waliin keessaa akkana gaddisu ta'u isa. Oromooti yoo kun dawaallee fudhanne gaa inshaa Allah taala deemuuf deemu. Isto keechuun du'aa hin godha. Du'aa hin godhaadha. Inshaa Allah jechuudha. Sheenillee naa. Fuuldurii bal'ee nagaa inshaa Allah. Dawaa ijoollee adii jirtu tanaa kanneen aanutti ol deebi'ee nu gaggeessu. Isallee waa wajjii haa ta'e nuuf jecha du'aa hin qofaan nu cinaa dhaabbadhaa. Ni qabnaa ni qabna. Garaa isinuma qabbaneessine inshaa Allah yoo rabbi jee. Abbatan. Aboo inshaa Allah. Garaa nu gubate kana. Gurgurtaa hanga miti yoo san baafnee mana san qulqulleessinutti. Hanga isa kana jechuun hidhaanii nutti. Balloo mana keessa qofaa magaalaa tana gurbaan gaddaafate fixe. Isa nu gochuun nama. Isa waan ta'eef. Mujjeessanii boo. Kana harka Isatti isatti dhiisne. kee makani. Itti dhiisisa. Isa bara dhumatti bargaa bakka ta'e bakka hunda deemee kan waa godhee nu godhu kana ta'e. Dhumatti nuti isa lubbuun baay'ee baatani. Jarma qabne itti kan nuyi sanu. Akkanas. Gabaaf duba. Boodii timeet. Torii sii qaba. Aboo sheekumaan waraatii bisu. Yaa kanumaatti fayyite alhamdulillah Yusuf. Alhamdulillah rabbil alamin. Wallahi. Waan fayyinee. Boo isaa mi khafayre gartee warreen gartee furmaatee akkas godhu ta'e isaanii miti. Warreen boo jawaaz akka isaan godhan bara. Jawaaz akka isaan godhan jechuun bara manaa qabaachuun jiru barini. Meetiraalee jettu. Warreen gartee furmaatee akka ciqqoo kana hunda eegaan fayyan baan to'ate. Wallahi bal'aa. Hangaatu baaseetuma hangaatu raamgamee mana keessan tolcheetuma achirraan furmaatee bira dhaabbee jechuun jawaaz hunda fayyisuu ta'a bara. Aboo. Yoomiin akkanatti osoo ta'e taphooti. Fattaalli gama isaatii takkaas. Rabbiin na fayyise alhamdulillah rabbil alamin. Takkaas tadii. Rabbiin na fayyise yaa rabbii alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah wallahi. Alhamdulillah rabbil alamin. Kalubbuun jechuun ka gurbaan kun nan qochise ka shayxaana kun nan qochise. Daawwacha kiyya jechuun du'aa kana illee jabaattanii namni jechuun na bira ruufi kana bira hin jirre hundinuu warri biyyatti jirtan hundinuu hedduu takka naa boocanii alhamdulillah rabbil alamin. Amma booda jechuun ka dubbiin toltee ulii taa'uu hin ta'e jechuudha. Warreen jechuun furmaateef, warreen jechuun jawaateef, warreen nama rakkateef dhaabbatu dirqama dhaabbachuun ni dhaabbannaas. Abbatan. Abbuma fedhe nama Oromoo ta'ee dhaabbannaa abbaa fedhe. Hangaatuma haa gabbaasu. Haa isiin haa gabbatu. Hangaatuma haa gabbaasu. Jara kaayyochuun ani boo itti dhiisime. Waa hunda jennu ta'u tokko jettee isaa hunda ta'u jechuun ta'u. Amma sheenii akka ture. Sheekni jara koo haa jira kaa. Jara kadhu jaarani. Jara kadhu jaarani sheekni. Sheenii ol deebi'eetu. Ogaa godhe ilma yaa. Isaa deemu. Jaalatanii magartee. Jaari kan chiyoo baasu. Michoo baasu ani. Akkana si godha akkana si godha. Oshi haka deeru ma. Laa hawla wala quwwata. Oshi wala abdi. Jinni. A'udzu billahi syaitan rajim. A'udzu billah. Belum bana kana mau kana si balera. Ballo sama. Belum si. Dem. Si belum. Dem. Belum si yo. Bo. Yatim. Yatima berada betul. Abdi kuno kharan teras isim biran jira. Rufetin jira. Med adan man abdi ber asimit yeku. Yudugutani biye. Syaitan bos syaitan bos. Yudugutani biye awal tamale. Mari mas mana tetani ati waredu. Tana ko san dagatingat. Teragote. Yomi sigode mi wurin sigode dari kesa takut konsera gure. Takut konsera gure. Ah, oh sana. Fitin tabatin. Nasrul bansi yo, nasrul bansi. Si nasrul ban. Si nasrul ban apa? Nasrul bansi yo. Bona. Arale soruf tebo. Ane. Mal ma badali isim bikatanati abdi amatal. Abdi ber nama. Isin amatani ber. Umma takop em yamila hadero.
إيه شيتي ما شيتي زلمة تسوي سنة ما خايف يقول قبل قبل اسم هذا اسمه اسمه Eem sargee asmaa Eenyu sarge haboo ergaa irraa hin dalagaa ani umbaa nama itifuu nama ergu malee nama erguu hin baran wanni maata teessanii asii asiin reetanii hirrii uumaa bar jammaata yeroo ortanii beektan asillee sumaa jiraati. asirraa jiraani sanaa kana biyya tana yaman kana guutunaa jira akkasi baasa yoo miisirraa dalagee hin ballo yoon awwilii angartee asirra raafne rabbi arranta nama Ana kana. si'e Ana kana. si fi gurbattii kana namicha Arraboo dooran raaftee walii nam. Arraboo dooran raaftee. yoon akka bakuleetti jiran yoon akka bakuleetti Arraboo dooran raaftee walii nam. akka bakuleettiin akka jedhanii nyaatu tafe. Bineensa mee na nyaadhuma. Mee na nyaadhuma. Akka bara amma koteen ta'e bishaan fixee jirti. Na nyaadhuma amma. Na nyaadhu. Na nyaadhu. Na nyaadhu. Siin qoqoruu siin qoraatti hin jedhe. Siin qoqoruu ta'a. Maana uumtee erte. Isin baa ijoollee xiqqoo bidura handura murotee ni bara. Qola firraa murre qola bareetin. Qola. Nama qola murotee nama dubbataa bareetin. Uummata akka gaalaatti. Uummata isin bara akka gaalaatti iddoo fincaatanii bareetin. Isin namaa hin bareetin. Abdiin keessanii hammattan. Abdii bar nama kudhanii barti. Abdii kun nama kudhanii bar. Kanuma qabee akkasuma godhasanii miti. Ammoo kanaa habiraatu qabeetuma akkas godhaa fakkuma tiyya wanti isaanii jechuudha. Aboo yoo. Hadda gartuu fi hagartee karaa waleena. gara gartuu. Kanaatu sila qabachuuti dabalee silaarra kan soornaaf ta'e. Mee sheetanichi maal isin keessa kaa hojjetin? Sheetantichee. Sheekha jeebaruma sheekummaa isaa shaa'ee kan dabale. Maal isin keessa hojjetin ma harkuma sun uffata. Ulaa tana. Ulaa tana jaa ulaa miti. Ulaa mi ba'u Inni eessaan seesa? dhageessa. Nasru. Eessaan seena? Boo. Muziibaa eessaan seena yookaan muziibaa sittaa buusu. Anshee Hanseer. Akkana si to'ata. Dhageessanii mi? Waliidhaan. Qaawwan biyya keessa faayee lagaan. Wantoota gad Boo. lakkisee. Dhageessanii. Waan inni Waliin qaawwan biyya keessa faayee qaawwan biyya keessa gad lakkisee. Zibbaa kan kana kala kan fincaan tunan si hodhuu isaati. Kan tila akkama kan ta'e TV isaati. Hawwatee mashee awwaasa billaa mashee ta'u rajii. Aboo yoo nutummaan sin hodhaniiru. Qaawwan biyya keessa faayee jira walii kan jechuudha. Kofoo tiyyaa biqiloota gartee laata. Walii akkatti isin hodhu deema. Harkummaan. Miila dansiisin abdiin bara kun ofaa laata. Bikka feetee na turaan baate jidduu sanii gartee tana biitii gartee qabrii sana malee. Aboo kiyya achi deemu dura. Deemusi. Maa qabu faatiyyaa muziibaan buu. Ni qabu. Achi deemu. Ilmaa imaama marattee naa deemtaa. Achi deemu. Ibliisa. Achi deemu siin dhaa. Eessatti ishee deemsirraa? Waan qabu qaba. Achi deemu. Na soosoo jarki bara. Sheekni eessa ture yaa'u? Yaa'u sheekni eessa ture sheekni? Waan kaayee. Maal ishee isin dhaga'ee jira? Wulii bantaami? Isin wulii dhiiraa mi batu? Dhiiraa miti. Isin irraa qunxuroo kuteettiin akka dhalaatti. Akka isin mijaatanii godhan. Dhiirummaa qabdatee haasitee isinumatti. Akkana si godha. Mee isin dhaabbatanii isin hariifummaa kanaa abdii kana nama dhuftanii baratanii? Barnoota irraa dhuftee barattu? Miila isaa dalagaa. Boo? Akkanumatti hin taa'an. Si bana. Akkanumatti. Garuu akka gartee isin afaan hin dubbanne isin godhan. Yaa yatiima maskiina muturaa. Ijoollee barattee guddattee baratin. Bobboo nama kabajaa qabu baran kabajaa nama qabu baran nama darajaa qabu nama gartee bikka gartee dhiirtee oltee guddattee baran. Bikka feetee yaatee guddatanii yeroo barnootaan barattan deemtanii asiin nama hammatan jechuudha. Amma kuni mana gaa niin fudhaa asii godhaa mana hallee mas. Mana kiyyaa walitti kana ta'a. Mana kan qabdee. San keessaa osuma sun ta'a. Ati moo? San keessaa osuma sun ta'a. Dhagee jammaadha. Waan feetan haasawaa garuu akka waan feetan haasawaa isin tuqu. San keessaa osuma baatu ta'a. Iyya. Makarafuraa afaan kaadhaatii asii kanaan dubbatte makarafuraa dubbat haasa iyyadhu nama qabdaa akka hamaati. Atillee fuula makarafuraa kanaa laa haasa dandeessan. Niin baasa keessaa mee as taa'e. Sina baasa? Yaa namicha gati galu. Mee as taa'e. Gati galu. Mee. Asina baataami? Yoon an biyya tana keessaa sin baafne. Nee ta'e. Nee ta'o. Haataami? Haadhu. Bulii waliin ansi. Akkaataa isa. Katanaa oliitiif geessu baasu ta'u. Wanni eegalee maanta dubbii ka'e dubbate isin godhee jechuudha. Iccitii teessanii isin keessaa baasuu deema jechuudha. Garaa keessaa waan qabdan. Haasa baasa. Afarta baasa. Ati sara. Tiriis baas. Geesse? Wanni dhiyaachuu hin dandeessu bara. Waan takka hin qotu bara. Sheekni dalagee jaamu sheekni nu dalagee jaamu. Taalaan dhuunfaa dalagee bara sheekni. Wallaahi tiriis baas.